akkuma dura tuquuf yaallatti manni barumsaa oobaa barattoota isaa gosa barnootaa garagaraatiin barsiisaa ture bakka maatii fi hawaasni oromoo dhibbootan argamutti sirna oowwan magaalaa kaayiroo galma faaruq jedhamu keessatti torbee dabre geggeessee jira. Sirni eebbaa sun akkuma aadaa oromoo eebba manguddootaatiin kan eegale yeroo ta'u itti aansuun ammoo agarsiifni aadaa oromoo godinaalee garagaraa barattootaan qindaa'ee hirmaattotaaf dhiyaate. Kan qophooftan ilmaan keessan jala deemaa jirtan rabbi yaada keessan bakkaan isin haa ga'u. Rabbi yaada keessan bakkaan isin haa ga'u. Haala amma jiru kana keessatti ilmaan keessanitti jabaattanii barsiifachuudhaaf mudhii hidhattanii asitti argamtanii ilmaan keessan akkasitti walitti fiddanii barsiifachuun kunii hojii guddoodha. Hojii kana hojii firii qabdu isin haa godhu. Ilmaan Oromoo kan of kennee tayyi isin tajaajilaa jiru ijoollee sanallee barsiisaa jiru isaanillee isin irratti haa dhiisu hundaa'u bakka yaada Waaqni haa ga'u. Egaa bakka sana ga'uun asirratti afur osoo hin ta'in namuu karaa jira bakka yaadanillee isin haa ga'u. Bakka yaadanirrallee ammoo biyya teenya bilisoomsee biyya handhuurti teessanitti awwaalamtu biyya jiitu. Biyya qananiituu sanitti bilisummaan mirga guutuun isin adeemsu. Uummata Oromoo qaba akka itti faffaca'ee akka callee cittee ta'e kana rabbi bakka jirurraa hiree isaanii hundaa hubanee fi bakka yaadaniin isaan ga'ee biyya isaan irratti illee mirga isaan haa argachiisu. Sagantaan jaantu yeroodhaaf daqiiqaa muraasaaf kabajamoo Mr. Kevin gara waltajjiitti affeerree yaada akka nuufannuuf isaaf eegatti jirra hammineedhaan muuziimannaa. We want to invite the head of Save Children in front of Rogers with a moral
Thank you.
hoggantoonni fi barsiistonni mana barumsa ova rakkoolee fi haala wal xaxaa keessa hulluuqan yaadacha arra garuu rakkooleen sun hanga tokko fooyya'u ibsaa jiru. Daayireektarri mana barumsa ova obbo Raajii yaadate sirna eebbaa kanaan booda yaada Oromiyaa miidiyaa neetworkiif kennan keessatti ilmaan Oromoo biyya isaanirraa baqatanii hiree barnootaa dhaban biyya baqaa keessatti carraa kana argatuu isaanii fi sadarkaa mana barumsaa oobatti baratuun eebbifamuun isaanii kan isaan gammachiise tahuu ibsuun barattoota simatanii barsiisaniif sagantaalee hedduu qabnaa jiran. Fakkeenyaaf barattoota umriin isaanii ganna shanii hanga ganna kudha shanii akkasuma kanneen umriin isaanii ganna kudha shanii hanga kudha saddeeti gahaniif ijoollota haadha abbaan qabne dhaabbata UNHCR kanneen michooman isaan waliin hojjetan irraa gargaarsa argatuun barsiisaa jirra jiran. Dabaluunis sagantaa ga'eessotaa fi hawwanii akka qaban dubbatan. Daayireektarri mana barumsaa obaa obbo Raajii yaadate sadarkaa kana gahuuf rakkooleen hedduun kan isaan mudate tahuu kan dubbatan. Obbo Raajiin meeshaalee manni barumsichaa argatu malee dhabuu fi hanqina barsiisotaa isaan mudatu eeruun garuu yeroo ammaa rakkooleen sun guutummatti tahuu baatus furamaa deemuu mirkaneessan. Akkasumas yeroo isaaniitti humna isaanii wareegamaniit mana barumsaa kana nu barsiisaa turanii egaa jireenya keessatti biyya baqaa keessatti rakkoon baay'een akka dhuunfatitti waan isaanirra ga'uuf harca'iinsi barsiisotaa nu mudachaa ture. Jireenyi isaanii waan hin guunneef rakkoon akkasii dhaabbataadhaan barsiisota mindeessuu dadhabuu keenyan baay'ee nurra ga'ee ture. Akkasumas mana barumsaa waan kireeffannu yeroo itti dhabne sagantaa barnootaa kanafaa addaan kunne qabna jechuudha. Dhaabbatoota adda addaatitti iyyachuudhaan amma haga tokko fooyyessinee rakkina adda addaa kanneen akkanaa meeshaalee barnootaa hedduu dabarsinee hanga tokko furachaa jirra amma. Maatiin barattoota barattoota isaanii daa'imman isaanii gara mana barumsaa obaa erguudhaan kaka'umsa isaan godhaa jiran maal fakkaata gama kanaan? Maatiin barsiisota barattoota baay'ee gaariidha haalli isaan ittiin kaka'umsa godhaa jiranii. Manni barumsaa kun mana barumsa afaan Oromoo biyya baqaa keessatti isa jalqabaati. Odeeffannoo hanga qabnuutitti isa jalqabaati. Gammachuu kanaarraa kan ka'e maatiin Oromoo ilmaan isaanii gara keenyatti fidanii hedduun isaanii galmeessaa turanii garuu rakkina mana barumsaa keenya qunnameen harca'iinsa haga tokko mudatee jira. Egaa biyya kana keessatti akkuma beekamu lafti turis lafa hayyoonni keenya seenaa itti dalagaa turan lafa Sheek Muhammad Rashad fa'a keessa turaniidha. Lafa barnootaati. Dhaloonni qubee kun as dhufeetoo qubee kana eegalchiisee miidiyaam of istiraakshinii yookaan afaan mana barumsaa ingiliffa ta'ullee afaan Oromoo akka sagantaa tokkootii fi aadaa Oromoo akka sagantaa tokkootitti barsiisuu keenyarran Oromoonni hedduun gara mana barumsaa keenyatti hawwatamanii dhufanii barsiisaa turanii jechuudha. Tole yaadan ulaattee guddiseen sagalateeffadha ulfaadhu barsiisaa Raajii. Hayyee ulfaadhaa isinillee galatoomaa warri oomen. Barsiistonni mana barumsa obatti barsiisan tola daa'imman Oromoo barsiisaa akka turan daayireektarri mana barumsa obaa obbo Raajii yaadate Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Dura taa'aa mana barumsa obaa kan ta'an obbo Ahmad Mahmadis haalli baruuf barsiisuu mana barumsa obaa maal fakkaata jedhee gaafannaan akkana jedhan. Itti gaafatamaa obaa mee haalli baruuf barsiisuu mana barumsa obaa kun maal fakkaata? Akkuma beekamu waggaa kana yeroo lammaffaaf natti fakkaata eebbisuun keessanii mee haalli jiru maal fakkaata haalli baruuf barsiisuu mana barumsaa oofaa? Haalli baruuf barsiisuu mana barumsaa oofaa keessatti gaggeeffamaa jiru parsantaadha yookaan parsantaa 75 oliin haala bareedaa irra jira. Kana yommuu jennu ijoolleen Oromoodha rakkoo adda addaatiin maatiin isaanii biyyarraa ba'anii biyya Afrikaatiin keessa faca'anii jiran carraa akkanaa silaa harkatanii hedduun hawaa fi manni barumsaa oofaan kun mana barumsaa afaan Oromoo kaarikulamii Sudaanii keessa galchee akka sadarkaa addunyaatiif akka sadarkaa Afrikaatti Oromiyaan alatti mana barumsaa barsiisaa jiru keessaa isa tokkodha. Haalli baruu fi barsiisuu kaarikulama biyya kanaatii hojii qabatee kaarikulama biyya Suudaan hojii wal qabatee biyya Afrikaa hojii wal qabatee afaan Oromoo akka saabbiitti tokko fudhatee barsiisuun isaa waan hedduu nama goonsu kanaa achaa haalli bareedaadha 75 ol. Hawaasni Oromoo biyya Masri dabalataan daa'imman isaanii gara mana barumsa obaa erganii akka barsiisaniif dhaamsa qabdaa jedhee kan hin gaafadde dura taa'an obaa obbo Ahmad. Dhaamsiin ani qabu akka Oromummaatti akka sabboonummaa ilmaan Oromootitti. Carraan barumsaa jechuun barumsi hedduu barbaachisaadha Oromoodhaaf furtuu waa hundaa barumsa waan ta'eef carraa kanatti ilmaan isaanii
gama barumsa kanaa fidani akka barsiisanii sammuu isaanii qoran hedduun dhaamuu barbaada. Kana yommuu jiru namni biyya faranjiillee yoo deeme, biyya adda addaa yoo deeme carraa afaan Oromoo kana barachuudha hin harkatanii. Kanaachaa'u bakkuma jiran kanatti dhimma barachuu jechuun dhimma galgalaa fi ganama akka nyaataatiin waan barbaachisaa ta'e jecha dhimma barumsaa kana maatiin keenyalleen kutaan osoo hin taane, gandaan osoo hin taane, amantiin osoo hin taane afaan Oromoo bu'uura godhatanii bakka jiran kanatti akka jibinaan itti fufan dhaamsa qabu dabarsuu barbaada. Kana jechaahu nutillee sadarkaadhaan kan baranaa irra kan waggaa dhufuu cimsinee ijoollee barumsaan kwaalitii qaban baasuudhaaf haala bareedaa irra jirra. Hagga keejii hanga guddisa daa'immanittillee oofaa jirra. Kanaachaa uummanni Oromoo akka irratti hirmaatee irraa gammadu hin barbaadanis. Tole, ulfaat dhugaa waa yaadan ulaatti hedduus galateeffannaa baga kanaas hin ga'ee baga gammaddan isin hin jedhe. Isinillee baga asii walumaan geenye jaa nutillee wajjumaan qoddachaa waan as geenyeef isin warra uummanni hedduu galatoomaa isin jettu barbaada galatoomaa. Miseensonni fi barsiistonni mana barumsaa oofaa sadarkaa kanaan gahuuf aarsaa guddaa baasaa turan kanneen mana barumsaa kana bu'uureessuu fi bu'aa manni barumsaa kana argamsiise daa'imman eebbifaman arguu isaanitti baay'ee gammaduu ibsan. Gammachuun guyyaa har'aa kan nutti dhagamte gammachuu daangaa hin qabne. Tokkoffaa asirratti an waalaman dubbachuu barbaada. Takka sabboontota ilmaan Oromoodha haa bu'aa dhuunfaatiin alatti waan kana biyya baqaatana keessatti osoo jireenyi isaanii ulfaataa ta'ee jiru ilmaan saba isaanii afaan isaaniitii fi barumsa akka argatan dukkana keessatti akka hin hafne carraaqanii asiin ga'anii galatoonfachuu barbaada jechuudha. Roobaa fi caama keessa akkasumas mana barumsaa kana bu'aa fi bahii dheertuu keessa dabarreeti as geenye. Egaa bu'aa fi bahii dheertuu tana dabarsineen booda firii irraa barattoota keenyaa arguun waan garmalee gammachuun nutti dhaga'amtu irraa takka jechuudha. Asirratti nuti sabboonummaa fi cimina jaalala saba keenyaaf qabnuuf waan kana bu'uureessinee tiifachaa xiqqoo qabnuun humna teenya irratti investi goonee asiin geenye. Akkasumatti hawaasni keenyas numatti dhaabbatanii nu cinaa dhaabbatanii ilmaan isaanii abdii nurra haatanii nutti erganii akka isaaniif barsiisu godhaa jiran isaan kanallee galata daangaa hin qabneen galatoonfachuu barbaada. Ulfaadhu hedduus galateeffannaa gaayyaa danuu laattee guddisees galateeffannaa baga gammaddan isin hin jenne. Kanaafuu isinis galatoomaa oraa bulaa jira. Deeggarsi gama qaamota NGO adda addaarraa nuti argannu deeggarsa maallaqa harkatti osoo hin ta'in. Meeshaalee barnootaaf tajaajilan wantoota akka teessootii fi kompiitaraa fi barcumaa fi waan nu barbaachisu hunda bitaniiti nuuf kennanii yoo maallaqa harka nuuf kennanis binneetii nagee qabatamaadhaan isaaniif galchina. Kanaaf kallattiidhaan maallaqni isaan nuuf kennanii jiru. Haa ta'u immoo galiin nuti gama CRS irraa argannutu jira. Sun immoo kiraa manaatiif qofa kan oolu yoo ta'u kiraa manaarraa kan hafnee fi barsiisonni keenya waggaa lamaan dabreef. Anis yeroo jalqabaa barsiisuun ture ji'oota shaniif barsiisaan ture kafaltii takka malee yeroo isaaniitiif humna isaanii wareeganii beekumsi isaanii sabboonummaadhaan hojiin hanga hojjetame kan sabboonummaan hojjetamu malee galiin maallaqaa kan argamu hin jiru jechuu ofaa keessatti. Maatii barattoota eebbifamanii keessaa takka aadde fooziyaa gammachuu itti dhagaamte erga ibsiteen booda sabboontota Oromoo waldaa tola ooltota Oromoo yookaan Oromoo Voluntary Association bu'uureessanii fi. Mindaa tokkoo fi ifannaa tokko malee biyya baqaa keessatti daa'imman Oromoof carraa kana uuman baay'ee kan galateeffatan ta'uu dubbatan. Wallaahi gammachuu addan qabneen na dhagaame maashaallaa gartee waan baqattummaa gartee jiruu baqattummaa keessatti argamu ijoolleen tun dalayde rabbiin gartee warra fiixa ba'u haa godhu maashaallaa gartee ijoollee teenya gartee sadarkaa baqattummaa kanatti gartee mana barnootaa bananii ijoollee barsiisanii kan gartee faxaran jenne kalaaqan jenne. Kan gartee irraati wanni fudhannan jenne minti fudhannan jenne ijoollee kana barsiisu jiranii wallahi haa galatoomaniin jaan hedduun galatoomfadhe. Akka nama tokkotti ijoollee meeqa keessaa qabdu daa'imman meeqa qabdu? Ani ijoollee duraan ijoollee lamaan na barata. Amma ijoolleen tantee ergaa gara mana barumsaa waan dhufanii hubannoon isaan argatan maal fakkaatame? Wallahi hedduu baratan alhamdulillah waa hedduu baratan. Tolee mee ati baqattoota Oromoo masirii keessa jiraatanii dubartoonni Oromoo yookaan hawwan Oromoo daa'imman isaanii gara mana barumsa oofaa erganii akka barsiifatan dhaamsa maal qabda? Wallaahi waan inni dhaamuuf gartee barnoonni gartee barnoota ifii gahu hin jiru. Amma fakkeenyaaf barnoota soodaa ni jira. Ijoolleen leechi nurraa tuma nurraa miidhan
tanaku wan barnoota keenya ga unjuru namu jolle isa fidate akka garte ummata tolo jolle tanatti tololto ta kana barsate tole yaadenu latte guddisen sigalate fadol fadu baga gammad galato mi arati galato inshallah garte warra fiita bo rabbinu agodun jabnisum ma ka ta nyarna dargaggo muhammadis namota ova bu uresufi jajjabesun shora gudda tapatan kesa tokko innenis yaadalaten akana ja wallahi ra gamacho ngan kamne na dagame caccaba kukufa daddararama sadarka hamtu qaysas dabarre opsine gara khenyas cinenanne sadarka khanan community ova tv mana barnota community ova sadarka khanan gao khenyaf aka afrikati tigafatama safe children afrika gututi saferane gamachu baye michoma wajira unhcr waji warenda laganis baye saferane gamachu nagaya kulkulu tasgabbi kanagageso khenyaf edu gamachu gudda tuna dagama kakhiyate refun tuna kadubatama ture gae sunnillen akasuma duba hawana romollen gadamara bromsa ova akabaratan karorre akajrutu dubatama ture gayesonni yokan ammo dargaggonni oromo barumsan ala magalatna kayesatti akkamalette yero guban gara mana barumsa ova dufani akkabaratanif carra kanan damso qabal gavisriti manni barumsa gayesota nijira galgalas amma sitti fufatu majira kana duras nijira galgalan nijira barsisota naljeriyo tatin barnoto qulqulla qabu sirriti ingilifa akkadubatanif ni kannamaf kana boda arabinis ni kannamaf afan oromo tinis warren afan oromo akka garitis reise katabu undan denyes onnu kunis ni godama charram barnota amma geso tanalati dabni michoma yonni chisar wajinkaban marti sistema taza mana barnota kana khaisa sene akka community over sistema kan akuma mana barnota wagga afutama va duro jiranitti akka afrikatti mana barnota charra kana akka oromotti arkatte sistema kana khaisa senun kenya heddu heddu nagamachi sagamachu ongan kamne tunutti dagama wante namonni bayen warren wajire yenichisar kaisa jiranis gama kenya ni ergan baratotas jolle andrejis warren umri sa kuda sadeti ganis safe children crs cv isaf kamni michoma warren barnota walin kamnu kununtinu nubirat ergani karasisu dafis wanunde walin tumure sistema kana sistema breda khisa senun kenya du oji akkamalen gommachisu wan akkamale tidadamne charra gudda kanammo irrega kenya fedum gammal tole baisen sigalate fada baga gammadan baradu fuwa kanarra chala akka sadarka garre ge senyenete abdanna ulfadu galato galato mi baradu fuwa mo ful durav hanga doktora hanga hospitala oromo banutti mana barnota gudda amma hanga saddeeti hanga charra guddatti ballisufis dukubsatota garte warren bagata oromo jiran doktor oromo ti wallanufis karorre kenya ka ful duratis guddada walinu baka baka irregenyetti hawasu makenya walin walkubaka bacha turre charra kanatti fayedeme warren tikarra khase nu gargaru da gumacha gudda nu wajjin kufud malaka hawasa bagata kana akkamale nu cina dabbatanis akkamale ngalaton facchu barbada fadu galato masenis de garto to oba kesa tokko dargaggof adis namota sirna e ba khanaratti argaman kesa tokko yeroto ergadur sheikh muhammad rashad fan asturani manni barumsa oba kun asitti banamun yero durata hu yadachisun manni barumsa oba jajjabe fame sadarka barumsa isalle akka ol guddisu gafate tole akuma bekamu ga arranta namanni barumsa oba baratto tsani e bisajira miati ke summa da tesra targamte jirta maltu sitte dagmelman oromo daiman bakatumma ke satti barumsa baratani e bifamu saneti fakasuma manni barumsa oba kun saganta kana jel qabu sati gamachu sitte dagmal bakata okay galato be o menni saganta kana ratti charra kana dufe warabu sati dungala ton fadda dabalatani sana hasisu reti feddo tilengalato mi o menle nagalato mo mana barumsa kana ichun mana barumsa oba ichun mana barumsa akka oromoti yero jel qabatif bi egypti gezeti baname tajajila kanu jel qabeda ilman oromo kan gafa doktor shumumar shafan bi yakana senan rajal qabe hanga sadarka ran tanati mana barumsa tokko afan oromoti ga jolle oromo da barsi suwan injirde mana barumsa kun mana afan oromo da khayero jel qabatif jolle
Oromo da community over tin dab diwante mana barumsa khajal qabati si dun gomachise sakanta kanarati ani sakka dj te namo bashanasi su da firmaden na kacharada isani bashanasi santure undubafu manni barumsa khuni fi community over tuni se dujab duda namoni khenyi oromo qabiyala jiranillen mana barumsa khani cina da abatani akwanni khun hunde dan nafne namni khenya itibaratu jajjabe su qabani garafu ludura tille akenni khun tifufe sadarka mana barumsa takkaranga sadeedidi tahe guddate hanga garte high school tille ka guddatu goruudaf namoonni xeynya kambiyala jiranilleen tiyadani mana barumsa xana cinaa dabbachu qabane asumaanin daamsi daba su barbaada walol fadde yaa dagan wada tafidun sigalate fadala toome tille sirna ebba xana ratti barattoota barumsa isaanitin qabtiile olaana galme sanif xalyaan ragaafi badhaasni xan kenname yeroo ta'u barsiisota nuffi tokko male mana barumsa oba xana tola tajaajilaa turaniifis badhaasni garagara laatameefi jira maatiin barattoota fi deeggartoonni oobaa sirna eebbaa kanarraa qooda fudhatan bu'aa manni barumsaa oobaa kennaa jiru dinqisiifatanii gara fuula durattis manni barumsaa kun akka cimuuf kan cinaa dhaabbatan tahuu addeessan. Sirna eebbaa kanarratti sirbootan aadaa fi walaloon akkasuma baacuuleen gaggabaaboon bashannansiisoo tahan barattootan dhihaatanii jiru. Jirra jirtuu lammi ashama harka fuudhe assalaamu aleekum akka boottan jenne. Addunyaa kanarraa uumaan ilma namaa kan dhaabbatee deemu galgalaa ganama waa hundumaa caalaa anatti haajama. Olii fiigatu fiigee cimmisee uubachuuf hojumaata ammayyaan hoogganee bulfachuuf unkaas itti godhee caalchisee mul'achuuf dhaabatii utubuun shaaxanii ajjeeruun gaarii namaaf sa'a dilbii bara hedduu yoo nan fayyadamne bu'aa takkan qabdu. Cillimii dukkana halkan wala keessaa isa na ibsa teetu ba'aa achi keessaa eenyu akkan ta'e tilmaamuu dandeessaa? Waa hojjechuu dura anaatu hangafa ifa aduu caaleen kana beekuuf ifa sammuu namaa keessan boraafatee rafaa. Bakka nan deemutti wallaalii na keessaa goda hundis. Bakka nan deemutti wallaalii na dheessa goda hunda seeneen dhoorka qursuma isaa kabalaa takkaaniin ta'ee barbadeessaa. Kiisha keessa taa'ee hattuun hin hatamu ittiin ulfaadhu bakka iyyuus naan deemu abbaa na ibsateef gonkuma irraa hin dhaamu. Manni barumsa oobaa barumsa kutaa tokko hanga afurii barsiisaa jiru fooyyessuun gara kutaa shanitti ol guddisuuf karoora akka qabullee beekamee jira. Kana malees barumsa galgalaa ga'eessotaa fi hawwan oromoo carraa barumsaa dhaban simatee barsiisuuf qophii tahuullee waltajjii tanarratti ifoomee jira. Waan taheef dargaggoonniif shamarran oromoo akkasuma hawwanii fi kanneen fedha barumsaa qaban marti gara mana barumsaa oobaa dhaquun galmaanii akka baratan waldaan tola ooltota oromoo yookaan oromoo voluntary association yaamicha isaa dhiheessee jira. Nutis gabaasa addaa sirna eebbaa mana barumsaa oobaa irratti qindeessine asuma irratti goolabnee jirra. Waan waliin turtaniif galatoomaa isiniin jecha gabaasa kana qindeessee kan isiniif dhiheesse an Badri Yusuf nagayatti. Thank you.
Thank you.